Argisiisa. Ela. Argisiisa. Argisiisa. Fudhachawee. Argisiisa maqaa Waaqayyo laabite kale laabite darge bunni gannaa bitte sitti arge. Ela. Argisiisa qabatta. Argisiisa. Argisiisa. Argisiisa maqaa Waaqayyoon. Argisiisa dhiigoolicha. Argisiisa. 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 Dhiigoolicha. Dhiigoolicha. Argisiisa. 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 Fudhachawee. Fudhachawee. Fayyaa isaa gadhiisi. Qaama isaa gadhiisi. Fayyaa. Saayinus. Baay'ee. Saayinus addaba. Amma shanitti jaba. Lama. Lama. Lama samuga. Amma shanitti. Amma shanitti. Amma shanitti daba. Tolchaa Dhaabaan jedhama. Anan dhufes naannoo bakka hin jiraadha. Biyyiin irraa dhufe Shawaa ana jedhurrayi. Waaqayyo maal naa godhe yeroo baay'ee waan baay'ee naa godheera garuu isa keessaa isa gaafa kamisaa inni irraa fadhu jecha. Anna jammaree hojjaa dura na jammaree akka qorraa qorraa goggogsuu na jammaree hojjaa lamaan akka maxxan oolee gargara gaafa hojjaa lamaan jechaadha. Hirriban qabu jedheetuma laala na qoroxxuma akka tokko na godha ciisatuma na oole roobii halkan sa'a 7 jechaadha. Siruma fiinteen hojjedhe jechaadha. Waaqa Addaamuu raajii Addaamuutitti arra hin du'u waan ta'eef na gargaarin jedhee fiintee anan naqqalee haati manaa koo naate natti fure xinnoo jechaadha. Maalaan godhee kamisa fuuldura akka kadhanni jiru siran beekufan isa tasaa godhee kamisa nan dhufee warroonni kamisa jirtan argitanoo ta'e wayyaa baafadhee naaf faltii malee asitti tayyatan jechaadha. Dhalli koo bunna qomaa ta'e jira waa akka godhu. Abdii waraabbadhee galee cobeen hamballee. Natti na ba'ee kan caala bakka ofirraa inni asitti bannee hafuura jawweetii jawween gibbii keessa jira jedhee inni raayyee ba'ee isaan dura immoo gaafa tokko jechaadha baaqumee 4 fi 5 dura na dhukkubee ture. Ani silaa baaqumee 5 sooma sagadaan dabarsuun barbaade kiniinin naa kennanii jenna dhukkubee jechaadha. Achumaanan kiniin sana addaan kuteetan baaqumee 4 fi 5 kadhachaa oole. Gizee kadhachee asii galu mucaan kun dhibamaa jira. Galgala san immoo kadhachaa bule. Waaqayyo seera nachi dhaqee seera na qoruu barbaade. Anan irraa dhufe immoo abbaan koo qaalluudhaa haadha manaa 2 qabaa. Obbolaan warroonni kaan amananiiru haadha manaa 2 kan fuudhee ammaani. Amallakkaa kan jiran jechaadha qaalicha sana. Kanaaf baaqumee 4 asiin galee mucaan dhibame. Bakka ana asiin galee waan ta'eef Waaqayyo si kadhachaatiin oolee mucaan waan tokko hin ta'u jedhee tuman akka irra kaa'ee kadhadhee ammasuma wareeranii iyya mucaanii baaqumee 5 deebi'ee dhufee asitti kadhannee gaxxamanii dhuma gubbaa raajii maal jedhanii warroonni bishaan qabdanii jirtanii bishaan fidadhaa jennaan kaadhee bishaan alaa bitee dhufee jira. Bitee dhufee tan bishaan sanatti kadhatamee fuudheen gale. Fuudhee galee tan galgala sana inni boo'ee baraatee minaamin dhukkubnaanan bishaan sana itti naqe. Itti naqaa na kadhadhaa fi abidda hafuura abidda minaamin jedheen kadhaa mucaa xinnootti furaa amma dideetuma wanni jedhe. Achumaanan roobi gaafa tokko ayyaana ture kadhannaan gaafa san hin jiru ture. Gaxxame akka gaadhamii ta'e kadhannaa waan hin jirre obboleettii keenya Baqqalachi alatti argeetan chaakala waan barsiisaniif akkana akkana jedheetti na Waaqayyo isaan haa eebbisuu fuudhanii dhaqanii biirootti raajiitti naa kennanii raajiin kadhatee fi mucaan hambinaan guyyaa lamaatti dhaqeetoo intinii jedhee nyaate fayyaasa ta'e isallee dhufee dhugaan baanee jechaadha. Isa bichaa miti yeroo baay'ee asitti waan baay'ee naa ta'eera. Kanaan durallee jechaadha. Guyyaa kamisaatii namoota 3 irriba isaan dhoowwe waa'ee keessaniif namoota waan keessan qabanii irriba isaan dhoowwe jedheen dubbannaan namoonni 2 dhugaa ba'aniiru. Anas nan maallaqa naa kenneera. Irriba dhoowwe jecha namni 23,000 na dhoowwatee jira ture. Namni sun birrii san naa laateera. Kanaaf Waaqayyo naa galateeffadhaan. Waldaa hafuurri jiru. Waldaan hafuura qabdu immoo hin baddu waan ta'eef dhugaan siin hin jedha. Kanaaf galata hin qabu Waaqayyo. Dhiphina manaa qabna malee dhiphina raajii hin qabnu dhugaan siin hin jedha. Abiddi mana kana abiddatu jira. Namni meeqoo du'arraa fa'i rakkoo meeqarraa fa'i ija kootiin argeera waan ta'eef dhugaan siin hin jedha. Ani kanaan booda akka yaada kootti jechaadha. Raajiin alaa dhufa dhaabadhee tan keessan jedha dhugaan siin hin jedha. Agarreedha waan baay'ee waan ta'eef bataam itti isaa irra darbee hojjechaa jira. Anuu kanuma isaa Waaqayyoon nan galateeffadha. Kamisa galgalaa namoonni turtan muraasa argitaniitu iddoo sana taa'e ndaa'umin inni raajiin dhukkubsattoota waamee kadhachuu isaanii hin dhufeedhuma asitti uffata ofirraa baasee hojii bakka. Waaqayyoo akka addaatti itti dubbatee dubbii inni keessa jiraatu keessaa hafuurri hamaan baas jawween hafuuratti baafatu akka jiru dubbatee iyyee irraa ba'e. Har'a kunoo kana fakkaata. Waaqayyo sinaa eebbisu, maatii keessa naa eebbisu, kana caala kana caala kana caala dabaree ayyaana isaa isiniif haa dabalu jedhu dhugaan isinii jedha. Raajii dhugaati isin argeera dhugaan isinii jedha. Akka isin na jaalattaniif sobodoota dhugaan isa dhugaan isinii jedha. Raajii sobdu baay'eetu jira isin garuu argeera. Jireenya koo keessatti argeera. Obbolaan koo asitti fayyina argeera waan ta'eef kanaaf Waaqayyo sinaa eebbisu ijoollee keessan faamilii keessa mul'aa eebbisu jedha galatooma. Atis fayyaa fi gogoomsi keessaa hafuutu. Galata jira, galata jira, galata jira.